Baga gammaddaan oduu gammachiisaa Itoophiyaan bara 2026 saatalaayitii sadaffaa gara haawaatti erguuf qophii xumurtee jirti jechuudha. Itoophiyaan bara 2026 saatalaayitii sadaffaa odeeffannoo ergituun balaa uumamaa dursanii raaguun lolaa fi jijjiirama qilleensaa ittisuu dandeessisu furgugusuuf hojjechaa akka jirtu Inistituutiin Saayinsii Haawaa fi Ji'oospaashinaal Itoophiyaa beeksisee jira jechuudha. Bal'inaan isiniin geenye. Gama biraatiin oduun haaraan irra jirtu pirezidaantiin itti aanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay Leetinaan Jeneraal Tsaadiqaan Gabratinsaa'een Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti waraanni waan hin oolle fakkaata jechuun akeekkachiisanii jiran jechuudha. Daawwattoota keenya bal'inaan kan isiniin geenyu taha jechuudha. Oduu keenya kan biraatiin jechuudha biiroon nageenyaa fi tasgabbii Tigraay ajajoonni waraanaa 3 hojiirraa dhorkamuu mormee jira jechuudha. TPLF akkuma beekamu akkuma kaleessa isiniif gabaasnee turre jechuudha. Bulchiinsi yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaa waraqaa barreessuun jechuudha. Ajajoonni TPLF 3 hojiirraa akka dhaabbatan nageenya biyyaa booressuu waan deemaniif jechuudha waraqaa itti barreessee ture jechuudha. San immoo har'a ajajoonni TPLF mormanii jiran jechuudha. Daawwattoota keenya bal'inaan kan isiniin geenyu taha jechuudha. Akkam jirtu daawwattoota kabajamtoota Oromaan baga irra deebiin gara chaanaala Oromaan dhuftan namoonni haaraa taatan subscribe godhaa miseensa maatii keenyaa ta'uun dagatina daawwattoota keenya waan amma gaggabaabsinee isiniin geenye kana bal'inaan kan isiniin geenyu taha jechuudha. Jalqaba irratti waa'ee saatalaayitii Itoophiyaan yeroo sadaffaa yookaan saatalaayitii sadaffaa haawaatti erguuf deemtu kanaan eegallee mee kan isiniif qoonnu ta'a jechuudha. Daawwattoota keenya waan nu dhaqqabe jechuudha. Itoophiyaan bara 2026 bara dhufu kana jechuudha bara itti as deemnu akka Itoophiyaatti bara 2018 jechuudha saatalaayitii sadaffaa gara haawaatti erguuf akka qophii taasisaa jirtu ifoomsitee jirti jechuudha. Baay'ee namatti tola kun waan nama gammachiisu. Itoophiyaan bara 2018 akka Itoophiyaatti jechuudha saatalaayitii sadaffaa odeeffannoo ergitu balaa uumamaa dursanii raaguu lolaa fi akkasumallee jijjiirama qilleensaa ittisuu dandeessistu furgugusuuf akka hojjechaa jirtu jechuudha. Inistituutiin Saayinsii Haawaa fi Ji'oospaashinaal Itoophiyaa beeksisee jira jechuudha. Saatalaayitii sadaffaa Itoophiyaan bara dhufu gara haawaatti ergitu jedhamee kan beekamu jechuudha. Saatalaayitiiwwan lama kanaan dura furgugufamanii yeroo tajaajila isaanii xumura irraa sirritti hanga yaadame olitti akka bu'aa argamsiisan ni beekama jechuudha. Suuraa fooyya'aa akka qabaatu kan ammaa kun jechuudha irra caalaatti akka hojjetamee jiru jechuudha ibsamee jira jechuudha. Inistituutii Saayinsii Haawaa fi Ji'oospaashinaal Itoophiyaatti Daayirikteerii olaanaa damee hordoffii saatalaayitii obbo Tasfaayee Fufaa jechuudha raadiyoo Shaggariif akka himetti Itoophiyaan saatalaayitii sadaffaa furgugusuuf mootummaa Chaayinaa waliin mallatteessuu kaa'u waliif mallatteessanii akka jiran jechuudha himee jira jechuudha. Daawwattoota keenya hedduu nama ajaa'iba gaa Itoophiyaan sadarkaa kanarra gahuun hedduu nama gammachiisa yoo dhugaa ta'e jechuudha. Daawwattoota keenya haa ta'u malee inistituutichi kun saatalaayitii ilaalcha lafa sadaffaa kana hojjechuuf jechuudha maallaqa hangamii Chaayinaa waliin waliigaltee akka uume jechuudha. Hawwanni ibsame hin jiru jechuudha hanga ammatti akka oduun gara sii baate himtuutti jechuudha yookaan mul'istuutti jechuudha. Itoophiyaan saatalaayitii jalqabaa maqaan ishee ATREST yookaan ATRSS waan gara haawaatti kan furgugufte tahuu jechuudha. Muddee 2019 ture jechuudha guyyaan isaan gara haawaatti furgugusan sun jechuudha. Saatalaayitiin bara dhufu keessa furgufamuuf deemu kuni yoom akka xumuramuu fi akkasumallee yoom akka furgufamuuf deemu jechuudha bara 2018 keessa haa jedhamu malee guyyaa kana jedhamee wanni beekamellee hin jiru. Akkasumallee Chaayinaa waliin waliigaltee birrii meeqa akka mallattaa'ee wanni beekame hin jiru jechuudha. Gara fuulduratti ni ifoomsan jennee yaadna jechuudha. Kanuma wal qabatee oduu biraa kan har'a
isiniif qabannee dhufne biiroon nageenyaa fi tasgabbii Tigraay ajajoonni waraanaa sadi hojiirraa dhoorkamuu mormee jira jechuudha. TPLF murtichi seeraan ala jedhee jira jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa kaleessaa kan isiniif gabaasnee turre bulchiinsi yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa ajajoota TPLF sadi hojiirraa dhaabuu akka waraqaa barreessee fi ture isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama jechuudha. Kanumaan wal qabatee har'a gareen TPLF yookaan Gabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin warri durfamu jechuudha mormee jira jechuudha. Wanni Geetaachoo Raddaa jedhee seeraan ala seera waliin qabatu waan seeraan ala seer maleessa jedhanii mormanii jiran jechuudha. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa ajajoota waraanaa humna ittisa Tigraay sadi bitootessa 11/2015 jechuudha hojii irraa akka geggeessee ture ni beekama jechuudha. Daawwattoota keenya hanga waliigalteerra ga'amutti yeroof hojii irraa dhoorkuu beeksisee ture jechuudha. Geetaachoo Raddaa guyyaa kaleessa barruu inni maxxansee sooshaal miidiyaa irratti qoodamaa ture jechuudha. Waraqaan inni ajajoota waraanaa sadeen saniif barreesse jechuudha. Daawwattoota keenya kanumaan wal qabatee murtee pirezidaantichaa hordofuun waajjirri nageenyaa fi tasgabbii naannoo Tigraay dhoorkiin kun kan kaa'ame yakkamtoota irratti tarkaanfii fudhachuu waan eegalameef jechuun qeeqee jira jechuudha. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannichaa nama duraanuu hin muudne aangoo irraa buusnee jira jedhee jira jechuudha. Yookaan nama duraanumaa muudamiis isaan hin maliin akkasumallee kan bakka muudamee achi hin taa'in amma aangoo irraa buusne jechuun itti qoosee ture jechuudha. Geetaachoo Raddaayyi egaa kanallee kanumaan xumurree keessaa baana jechuudha. Dhuma irratti daawwattoota keenya kabajamoo oduu biraa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti waraanni waan hin oolle fakkaata jedhee jira jechuudha. Leetinaal Jeneraal Sadiqaan haala kanaan dubbatee jira jechuudha. Pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay Leetinaal Jeneraal Sadiqaan akka dubbatetti jechuudha. Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti waraanni waan hin oolle fakkaata jechuun akeekkachiisee jira jechuudha. Qophii waraanaaf godhamu sadarkaa xumurarra gahuu eeruun Tigraay dirree waraanaa ta'uuf balaarra jiraachuu himee jira jechuudha. Kanaan dura ajajaa olaanaa raayyaa ittisa biyyaa yookaan raayyaa ittisa Itoophiyaa kan turan Leetinaal Jeneraal Sadiqaan yaadachiisanii turan jechuudha. Yaanni The Africa Report irraa barreessaniin yeroo kamittuu jechuudha Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti waraanni ka'uu danda'a jedhani. Waraanni kunis biyyoota lamaan bira darbee gara Sudaanii fi naannawa Galaana Diimaatti babal'achuu akka danda'u jeneraalli kun akeekkachiisee jira yookaan ibsee jira jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo egaa wal haa nyaattu maaltu nu dhibee akka wallisaan ittiin jedhesanii nugaa oduu jirtu immoo guyyaa guyyaan sassaabnee qindeessinee kan isiniin geenyu ta'a jechuudha. Daawwattoota keenya kanarraaf qaban asumarratti goolabamaa jechuudha. Guyyaa guyyaan oduu odeessaalee keenya argatuuf fuula YouTube Oromaan subscribe godhuun miseensa maatii keenyaa ta'uu hin dagatinaa. Daawwattoota keenya viidiyoon namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf like share godhaa. Yaada keessan komentii jalatti nuuf ibsaa. Daawwattoota keenya viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.